Ishoo, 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 ishoo. Akkana gaa poolisii Oromiyaadha. Akkana gaa poolisiin Oromiyaadha. Akkana gaa humniti addaa Oromiyaadha. Likki ishii gashiteetti. Likki gashiteetti. Dhugaa dubbachuudhaaf wanni irra dhagaa jirru waan bareedaadha. Waan hedduus nama gammachiisu. Waan hedduudhaas nama bohaarsu. Oromoodhaaf injifannoo, diina keenyaaf caphina hawwine. Yeroo hundaa'u Oromoodhaaf injifannoo. Waniin dhaamuu, Oromoon osoo amantii waliin qoonne wajjin dhaabbadhaa. Walitti bu'insi bifa takkalleedha akka hin taane eegaa. Eegaa. Poolisiin Oromiyaadhaa, humniti addaa Oromiyaadhaa akkuma arra gootan kana itti fufaa. Itti fufaa. Hooggantoonni badhaadhinaa duratti dhiibaa, duubatti hin deebinaa. Nuti duuba jirra. Namni nama qalbiin isaan jijjiirama. Woo dogongorees fayyuu danda'a, woo dogongorees sirrachuu danda'a. Qalbii jijjiirrachuudha malee furmaata dhugaa ta'uu kan danda'u namicha balleessuu miti. Namicha balleessuun, yaada isaa balleessuun sodaarraa ka'a. Namichi kun oolee buleennaan yaadni isaa kun nu mo'achuu danda'a jettee gaafa yaaddu, yaadan qabu taanaan ajjeesu. Yaa Caffee Urufaa, yaa Caffee Urufaa, yaa Caffee Urufaa, kanarraa maaltu dhufa? Ilmi Oromoo beetaa kinatii keessaa gulufaa. Yaa Caffee Urufaa, kanarraa maaltu dhufa? Ilmi Oromoo. Akkana kaa. Ilmi Oromoo beekaa kanatii keessaa gulufa. Dabtaraan kufee, dabtaraan kufee, dabtaraan kufee, dabtaraan kufee, dabtaraan kufee, Oromoon dhufee, eessa seentaa zaraa fi fatanaan dhufee. Dabtaraan kufee, Oromoon dhufee. Eessa seentaa? Akkasi kaa. Eessa seentaa zaraa fi fatanaan dhufe? Eessa seentaa zaraa fi fatanaan dhufee. Chako. Nana. Yaa lamma chako. Nana. Mofaa butuutko. Nana. Yaa lamma chako. Nana. Gimbaaritti qabdee. Nana. Yaa lamma chako. Nana. Wagabiin kuttu. Nana. Yaa lamma chako. Nana. Ageeshe. Geeshe. Geesse. Geesse. Mana soolaan duuti toltu yaa gurbaa. Bira darboo. Darboo. Bira darboo. Kan akkana. Bira darboo. Darboo. Bira darboo. Akkas akkasi. Maa sirbine sin? Maa sirbine baxabbade? Maal na akkanaan jiru? Assalaamu alaikum. Waan ajaa'ibaa takkaatu biyya keessatti deemu jira. Dubbiin Ortodoksiin Amaaraadhaa jiguu tana waan laaftutti ilaalina, waan guddoodha. Waan ajaa'ibaati. Gabrummaan dura amantii tanaan Oromoo seenti. Amantiin tun baajata biyyaa guutuu isii qaba. Amantiin tun amantii Oromoo gabbarsiisaadhaa turte. Amantiin tun amantii gaallaa nu moggaaftee beekadha. Amantiin Ortodoksii Amaaraa amantii maqaa gaallaa nu moggaaftee beekadha. Amantiin tun diigamuun Oromoodhaaf injifannoo oliiti. Warreen mootummaadhaa, warra amma filame kana Oromoodhaa kana cinaa dhaabbadhaa gargaara. Ilmaan Oromoo biyya keessaa qeeroo fi qarreen gargaara. Bilisummaan asiin jirti. Fayyaa ta'a. በኢትዮጵያ ታሪክ የኦሮሞ ሼህ የኦሮሞ ጳጳስ የሚባል ነገር የለም። መጀመሪያ ደረጃ የኦሮሞ ቄስና የኦሮሞ ሸህ በኢትዮጵያ ምድር ላይ አይታወቅምም የለም። እንዲህ ብሎ የሚናገሩ ከእውቀት ማነስ ደፋር የሆኑ፣ ታሪክን ካለማወቅ እምብዛም ግብዝ የሆኑ፣ በልባቸው ውስጥ ጥላሸትና ጥላቻን ተሸክመው የሚሄዱ፣ በደረታቸው ላይ ግን የክርስቶስን መስቀል የሚሸከሙ አባቶች በርካቶች ናቸው። እነዚህ ሰዎች በር ተዘግቶባቸው የሥነ ምግባርና የታሪክ ትምህርት ነበር መውሰድ የሚገባቸው። አደባባይ ወጥተው ግን አፋቸውን ይከፍታሉ። እንዲህ እኛ ግን እንላለን፣ እኛ የአቡነ ጴጥሮስ የመንፈስ ልጆች ነን። የመገርሳ በዳሳ የዛ ታላቅ ሰው የዛ ታላቅ አባት የመንፈስ ልጆች ነን። ጣሊያን ኢትዮጵያ በመገባ ጊዜ ንጉሱና ጀሌዎቹ ሀገር ጥለው ሲሰደዱ የኢትዮጵያንም ሕዝብ የኢትዮጵያንም መሬት ለባንዳ ሰራዊት እንዳትገዙ ብሎ ገዝተው እሳቸው መስዋዕትነት የተቀበሉ የአቡነ ጴጥሮስ የመንፈስ ልጆች ነን። የመገርሳ በዳሳ ልጆች ነን። ይህንን የማያውቁ ደናቁርት ዛሬ በታላቁ ኦሮሞ ህዝብና በታላቁ የኦሮሞ ህዝብ ጀግኖች ላይ አፉን ሲከፍት ማየት ያሳፍራል። እንዲህ እንድንናገር የምታደርጉን እናንተ ናችሁ። እንድንናገር በምታደርጉን ጊዜ ውስጥ ግን የእናንተን ታሪክ ስንናገር የእናንተ ታሪክ ቀሪው የሚሆነው ባንዳነት ነው የሚሆነው። እናንተ እግር ላይ ሰግዳችሁ እግር ላይ ወድቃችሁ መንገድ መርታችሁ እስከ ፍንፍኔ ያመጣችሁትን ጣሊያንን አደባባይ ላይ ቆመው ልጆቹን ሰብስበው እንዳትገዙ ለነዚህ ባንዳዎች ተዋጉና ሀገራችሁን ነፃ አውጡ፣ የኢትዮጵያ ምድርም ገዝቼሻለሁ ለነዚህ ባንዳዎች እሺ ብለሽ የምትቀበይ ከሆነ ብለው ገዝተው እነሱ እሳቸው ግን በመትረየስ ተደብድበው መስዋዕትነት የተቀበሉት የዛ ታላቅ አባት የመንፈስ ልጆች ነን። የኦሮሞ ህዝብን በታሪኩ የሚኮራ በርካታ ጀግኖች ያሏቸው ለኦሮሞ ህዝብ እንኳን ጥሩ ነገር ባያደርጉ ለኦሮሞ ህዝብ እንኳን ባይታገሉ ኢትዮጵያ ለምትባል ሀገር መንግስት ጥሎ በሸሸ ሀገር በሸሸ ጊዜ ብዙ ነገር የሰሩ ሰዎች አሉ። ለኦሮሞ ህዝብ ትግል እዚህ ግባ የሚባል ነገር እንኳን ባያደርጉ ግን ኢትዮጵያ እኛ አቆየናት፣ እኛ ጠብቀን እዚህ አደረስናት፣ ሌሎቹ እንዳይበተኑ እንዳይሉ አቆየናት ብላችሁ ለምትመጻደቁላት ኢትዮጵያ በርካታውን ዋጋ የከፈሉት የኦሮሞ ልጆች ናቸው። እና ብቹ መጥራት እንችላለን። ዛሬ ካሉት በርካቶቹ መጥራት እንችላለን። በኦሮሞ ህዝብ ታሪክ ውስጥ ታሪካቸው ግን እምብዛም ስላልሆነ ለኢትዮጵያ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan reefu jeen keessa detailii ibsuudhaa dhufe Ortodoksiin tuni akkamitti akka Oromiyaa gasseente seenaa si dura irraa beekuudha qabnaa. Wanni maanta na deemaadhaa jiru kuni Ortodoksiin Oromiyaadhaa ifiin dhaabbachuun kun Amaaraa fi sirna Amaaraatiif kufaatii guddoodha. Kufaatii akkaan hamtuudhaati. Gaafa Amaarri dura biyya keenya gasseenu Amaarummaa, afaan Amaaraa, amantii Ortodoksiidha, aadaa Amaarummaadha waliin qabatee dhufeeti Oromoon waan isaan deemaniin kana yoon fudhanne ni ajjeefamaa ture. Gaafa Oromoonni walloo wallaahi inni kiristaanni hin jee kakachaadhaa ture irraa dhumaatii uummata walloo irra maqaa amantii kanaatiin geerraa gad deebinee hanga buqqaafaminsa uummata tuulamaa laffifirraa buqqaafamuu uummata tuulamaa dhumaatii uummata tuulamaa jenosaayidii Finfinneedhaa fi naannoo sitti geggeeffamee uummata irraa buqqaasanii uummanni tuulamaa guutuun qe'ee irraa baqate hangafe. Harka muraan aanoleedhaa, harma muraan aanoleedhaa gaafa calii calanqollee masqalaa fi amaarummaa waliin qabatanii deemaadhaa ture jechuudha. Deebisii eega Oromiyaa guutuu qabatanii qotee bulaan keenya qotee dadhabee waan dalagurraa harka sadi charchiidhaaf akka kennu, charchii Ortodoksiitiif akka kennu dirqamaadhaa ture jechuudha. Haawwan keenya dalaganii charchii akka guddisan kan amantii isaan ta'in dirqiidhaan akka charchii gabbaru taasifameeti yeroo dheeraadhaaf kanaaf godhamaa ture. Sirni gabroomsaan bakki hiddarraa hidhatee Oromoo irratti fe'ame amantii Ortodoksii kanaan. Arra warreen ilmaan Oromoodhaa kan amantii kana qaban Phaaphaasonni bahee afaan keenyaan jechuun kun sirna kanaaf du'a irraa maayyiiti jechuudha. Waan kana shakkiin qabu warri mootummalleen akka gargaaraadhaa jirtan akka cinaa dhaabbachaadhaa jirtan shakkii takka illee hin qabu. Kuni waan gaarii isin gootan keessaa jeetiin isiniif lakkaa'u. Uummanni Oromoo akkasi beekuudha qabu. Mootummaan Abiyyii fi warri amma jiru kuni waan kana yoo galmaan gahee xumure seenaa ajaa'ibaa qabsoo Oromoodhaa keessatti akka hojjettanii fi seenaan bara baraan akkasii yaadattu asumaan dubbachuu barbaada. Waan kana nuti amantii saniin hordofnu garuu nu laallata. Oromoo Islaamaas Pheenxees hunda laallata. ኦሮሚያ ውስጥ በኦሮምኛ ቋንቋ አገልግሎት ይሰጠኝ ብሎ የሚጠይቅን ምእመን አይሰጥህም ልለው አልችልም። እኔ አይደለም ለኦሮሞ በቋንቋው መጠቀም ያጎናጸፉት። ያ መብቱ ጋር መቃረን ሳይሆን መፋረስ ሳይመጣ መለያየት ሳይመጣ በንግግርና በምክክር በጊዜ ሂደት overnight ላይሆን ይችላል። በጊዜ ሂደት መልክ እያበጁ መሄድ ነው። ለምሳሌ በድፍን ኦሮሚያ አሁኑኑ 100 ሰው ተሹሞ ምናምን ላይባል ይችላል። ቀስ እያሉ የምዕመኑን ፍላጎት ደረጃ በደረጃ እየመለሱ የቋንቋ፣ የዘር፣ የሃይማኖት፣ የፖለቲካ ምናምን ጉዳይ ትልቁን ተቋም እንዳያፈርስ ማድረግ ይጠበቅባቸዋል። ጥያቄው በትግራይ ክልል ያሉ ምዕመናን በቋንቋቸው ይገለገላሉ። በትግራይ ክልል ውስጥ ያሉ አባቶች በቋንቋቸው ያስተምራሉ ብቻ ሳይሆን ከዓመት ሁለት ዓመት በፊት የትግራይ ክልል በቃ ከኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ወጥቻለሁ ሲል አንድ ሰው እንኳን ኧረ እባካችሁን አይደረግም አላለም። እንኳን መግለጫ እንኳን ይሄ ሁሉ ግርግር አንድ ሰው እንኳን ለምን ይደረጋል፣ እኛ ከፖለቲካ ነፃ ነን፣ እኛ አብረን የኖርን ነን ብሎ ለመምከር እንኳን ጥረት